kajirtanitti nagaa fi salaamtaan teenye sana geessu jechaa viidiyoo gabaabaa bareedaa tokkoon isinii qabaddee dhiyaaddee jira. Viidiyoon keenya istiriim yaardii yeroo inni fi seenna akkamitti akka profaayil piikcharii yookiin suuraa mallattoo istiriim yaardii keenya irraa akkamitti akka kaannu karaa salphaa ta'e tokkoon isin agarsiisa. Kallattumaan hordofaa jecha warri as taa'achuu sabiskiraayibii godhin chaanaalii keenyaa faaree kan taatan viidiyoolee barnoota teeknooloojii fi ammayyaa ta'een wal qabatan yeroo yerootti harkachuu barbaadan. Subscribe all notification godhadhaa jecha kallattumaan gara viidiyootti isin seenaa. Egaa istiriim yaardiidhaan laayivii seenuun hedduu bareedaadha. Siistamoonni yuutuub chaanaalii keenya dafee ittiin nu guddifannu keessaa isa guddaan tokko laayivii seenuun viidiyoo waraabbannee ol baafachuudha. Isa san yeroo nuyi goonu profaayiliin yuutuub chaanaalii keenyaatii fi profaayiliin istiriim yaardiin sooftiweera kophaa waan if dandeenye kophatti waan ta'eef. Piikcharilee kanaa kana yeroo fi nama mana nama hirmaannee gasti irra gallus or gasti keenya irrattis piikcharii barbaannee kamitti akka irra kaachuu dandeenyuu fi karaa kamiin akka jijjiiruu dandeenyuun karaa salphaa ta'een isin agarsaa kallattumaan hordofaan jaa. Egaa jalqaba maal gootanii yeroo fi istiriim yaardii seenu barbaaddan niiw taabiidhaan Google Chrome bilbila keenya irra galuudhaan seenuu ni danda'ama. Kallattumaan istiriim yaardii jettanii barreessitanii anaammaan dura waaniin barreessee jiruuf. Kallattumaan tokko faara naaf fidaa maaliin godhaa istiriim yaard laayiv istiriimiin kan jiru kan irratti bu'uudhaan kallattumaan gara istiriim yaardii seenuutti seenaa jechuudha. Piikchariin kun amma fakkeenyaaf chaanaalii keenyaa fi loogoo chaanaalii keenyaa illee irra godhannee hedduu bareedaa yeroo fi gastii mana namaa irratti hirmaannee ol baanu namni karaa salphaa ta'een nu beekuudhaan chaanaalii keenyaaf sabiskiraayibii godhuun bu'aa qabaa jechuudha. Saniif erga akkanatti biroodkaastiin bakka itti kana dhufne maal goona. Kiriit waan jettu jira jechuudha. Kiriit iddoo sana irra kilii godhuudhaan kallattumaan akkuma nama istiriim yaardii seenutti laayiv istiriimiin geettaanii erga laayiv istiriimiin geetteen booda amma fakkeenyaaf isa kanaa wajjin seenuu barbaade yoo ta'e isa irratti hin kilii godhaa jechuudha. Abduu tiyuub isa yookaan taayitilii niin barreeffadhaa weelkaam jee taayitilii waan ta'eef waan barbaaddan barreeffachuu dandeessan akkasumattis diskiriipshiniis waan barbaaddan jettanii barreeffachuu dandeessanii erga siin booda maal gootanii ol harkifachuudhaan iska juul godhuudhaan. Tambinaliillee irra kaachuu ni dandeessan. Maal gootanii appilood iska juulu yoo ta'an appilood immeej tambinal jaa kan mataa salphaa tokko irra kaachuudhaan ol baafnee fakkeenya waan inni isin agarsiisu deemuuf itti aanaa jechuudha. Saniifuu isa kanaaf filadhaa fi egaa filadhee booda dan mallattootu gama gubbaarra jira. Dan jettanii. Dan ergettaniin boodatti maaltu jira? Dan ergettaniin booda. Ni eeggatanii jechuun hanga piikcharii san appilood isiniif godhu tambinalii yuutuub chaanaalii keessan irratti. Erga siin booda maal gootanii erga danii buutan booda hanga barbaaddan san appilaay jettanii ni mirkaneessitanii jechuudha. Saniif tambinaliin keenya amma appilood ta'ee jira. Achiin booda maal gootanii kireet jettanii kireet biroodkaast erga jettaniin boodatti ni eeggatanii jechuudha. Erga kireet biroodkaast jettaniin amma isa kana weelkaam isa jiru kana taayitiliin isa kanaan laayivii seenuuf deemtan waan ta'eef tuqaa sadiin gama fuulduraa jirtu kana bu'uun intar istuudiyoo jettaniin jechuudha. Karaa salphaa ta'een intar istuudiyoo jettaniin iska juulii sa'a barbaaddan sanatti istiriim yaardii irra galuudhaaf jechuudha laayivii. Erga kireet intar istuudiyoo jettaniin boodatti intar ze istuudiyoo kaniin boodatti erga seentaniin boodatti kan isiniif fidaa hoggaa akkana isiniif fide. Editavaatar waan jirtu sanarratti kiliik gootanii sadiin booda kallattumaan bakka itti suuraalee piroofaayilii istiriim yaardii laayivii ittiin seentan yookiin loogoo yuutuub chaanaalii keessaniitis ta'u aad itti godhuu dandeessanii jechuudha. Mallattoo viidiyoo sanarratti kun akkana karaa galaarii bilbila keessaniitiin keessa loogoo yuutuub chaanaalii keessaniitis ta'e waan barbaaddan suuraa editii godhatanii laayivii istiriim yaardiitiif. Piroofaayilii appiloo godhachuu barbaaddan saalleekti keessaa gootanii gama gubbaarraa addan jettaniin jechuudha. Erga siin booda maal isiniin jaa appilaayi gootan. Erga siin booda haruma salphaa ta'een jijjiiramee jira jechuudha. Laayivii istiriim yaardiidhaan seentan piroofaayiliin keessan kophaadhaa yuutuub chaanaaliirra adda ta'ee taa'uu ni danda'a karaa gabaabaa ta'een. Erga kanatti seef gootaniin boodatti goo laayiv jechuudhaan kallattumaan. Seenuudhaan gara yuutuub chaanaalii keessanii seebbi biraatti deemtanii jechuudha. Har'aaf
waan daawwatanii walitti mo'achaa viidiyoon keenya kanuma yeroo gaarii hanga yerootti aanu walakkaatutti.